ese cala mi printer y ganas de giro la verdad printer que giro la y el caba power insa chupa chupa va bueno sana boda cana press gona chupa el press gona casi te panan no sana boda cala mi insa con las cana davante cana que esa vas na chupa me no la kana fakkaata jechuudha ammoo qamiisa haaraa kana banana jechuudha tokkoowwan jechaaruuf natti tolaa hin jiru kana kana fakkaata maanuwaaliin isa kana fakkaata jechuudha which of the planet partners winding as a player return and recycling program. Kana bantani daru rindesu. Gama gama na kato tara jirang kana bahas na ikuram. Kana fakkaata jechuudha keessaa bahee kana waanuma isa duraa fakkaata kanadha moodeli isaaniillee isa duraa wajjin tokkumadha jechuudha kana 05AC inni kunillee akkasuma jechuudha kana CE kuna wal bira qabdanii walaalta C545AC moodiin hongoona tokkotu jira innis kan wal baannisne akkasitti erga qabannee booda kana keessa argamnee baasna jechuudha wanta kana kan qalamii isaa akka inni darbu godhu sana jechuudha kuna kan akkasitti qabannee wal keessa harkisna jechuudha kana kana fakkaata amma qalami keenya galchuu qofaadha jechuudha eeggannoodhaan qalami keenya galchuu qofaadha jechuudha kana argitan iddoo ishee qabatteerti jechuudha galteerti jechuudha kana booda seeteenna waasa itti deebisna jechuudha sana booda paawer isaa banna jechuudha kana amma reedii ta'uusaatii kan argisiisu jechuudha fakkeenyaaf teesti peejii tokko baaseen sinitti agarsiisa
kunuuti asumaan sabiskiraayibii godhaa, laayikiis godhaa, wantoota kana fakkaatanii barbaadne guyyaa biraa qaban dhufanii deemaa jechuudha. Thaankiyuu. Tolee, barumsi keenyaarraa akkana fakkaata. Akkaataa itti qalama piriintarii jijjiirrudha jechuudha. Bifa salphaatiin isa duraan dhumee yookaan immoo isa duraan keessa jiru baasnee akkaataa itti saaraa galchinudha jechuudha. Yaadaa fi qeeqa qabdan koomeentii irratti naaf barreessa. Chaanaalii koo sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Keessuma namoonni haaraan jechuudha. Namoonni imeelii hin qabne yoo jiraatan immoo akkaataa itti imeelii banattan isinitti agarsiisa. Viidiyoo ittaanuun jechuudha. Yoo viidiyoo keenya jaallattan laayik gochuu hin dagatiina. Isin hin jaalladha. Thank you.